Helamaa. Lama Maradona dadin Kaja Ferudatu Hati Dubramtun Haleli Kufatu Aban Dubrahaman Hasubi Salatu. Aadaa fi aartii. Sabni Oromoo saba aadaa babbareedoo fi gosoota aadaa hedduu qabudha. Gosoota aadaa Oromoon qabdu keessaas aadaan nyaataa, aadaan uffannaa, aadaan fuudhaa fi heerumaa, aadaan irreechaa, aadaan ateetee, aadaan sirbaa, aadaan araaraa, aadaan waliin jireenyaa, aadaan hojii, akkasumas aadaan sirna itti bulmaataa fi kan biroo hedduu maqaa dha'uun ni dandeema. Aartiin waan agarsiiftuu guddaa ta'e tokko bifa yookaan karaa salphaa ta'e tokkoon kan ittiin mul'ifnudha. Aartiin eenyummee isaa fi fakkee isaadha. Namni tokko waan takka kan dhiyeessee lafa kaayudha. Waan lubbuu sagalee fi afaan hin qabne tokko lubbuu sagalee fi afaan itti godhuudhaan kan teessisanidha. Kanaaf namoonni baay'een waa'ee aartii yeroo kaasan kan isaan aartiin gurra hin qabu garuu ni dhageya, ija hin qabu garuu ni harka, miilaas hin qabu garuu ni deema, harkaas hin qabu garuu ni qaqqaba, qaqqabees ni qaqqabsiisa kan ja'anii. Akkasumas aartiin ayyaantuudha. Nillee ni raayiddi. Hawaasni hawwii siyaasaatis ni xiinxala. Dhugaa biyyaas ta'e sabaa tokkootis ni teessisa. Nyaa kanarratti aartistoonni baay'een kan hojii aartii irratti bobba'anidha. Aartistoonni aartiidhaan addunyaa uumanii namoota achi keessa jiraatus kan waliin uumanidha. Isaan kanaas aartii gosa garaagaraatiin suuraa kaasuudhaan kan taate namatti mul'isanidha. Qabeenyi aartii hawaasa keenyaas sangam aadaa isaa calaqqisaa ture. Mee waliin haa ilaallu. Maradona dadin Kaja Ferudatu Hati Dubramtun Haleli Kufatu Aban Dubrahaman Hasubi Salatu Kasi Walintanu Hanu Rafagatu. Afoolli haala jireenya hawaasa tokko murteessuu fi kuufama beekumsaa kan fuula duratti hawaasa fuudhee deemu ta'uu isaa hubanna. Hawaasni afoola isaatiin muuxannoo jiruu fi jireenya isaa kan ibsatudha. Duudhaa fi rakkina isa mudatees ittiin ibsata. Gosoota afoolaa keessaa hellamaanis isa tokko. Qophii aadaa fi aartii teenya irraatiin waa'ee hellamaa hanga tokko qabannee kan isin biraan geenyu ta'a. Waa'ee hellamaa kaasuun duratti mee waa'ee bu'oo walaloo armaan gadii tana haa ilaallu. Bakka manguddoon gosaa bultee mirrigaan beekanii, bakka wadaanyi bulees shubbisaan beekanii, bakka guusni gaariin ooleem ammoo darasummaan beekanii. Akkanaan jechuu beekaa kunoo waannaan jettuu deegaa. Naannoo Harargeetti weedduu fi faaruun baay'een kan jiru yoo ta'u, isaan keessaa beekamoon mirriisa waan mirriga, darashii, dhiichisa, shoobdoo, gooba, hellee fi hellamaan isaan ijoodha. Hellamaan yookiin hellamtaan gosa afoola afaan Oromoo keessaa isa tokko ta'ee kan afaan gochaa fi jechaan dhalootarraa dhalootatti dabraa arra geedha. Odala gagadi dame gadi laki yantal gurba laki gurban talalaki jarri la chudide walin gadi laki helamalel aino biyere lamadele way gudine aine lamadele no biyere lamadele. Gosoota tapha aadaa Oromoo naannoo Harargeetti beekamanidha. Tapha yaada sammuu gaafatudha. Bifa wal dorgommii kan qabu ta'ee yeroo taphatamu dura baalli ceekaa jiidhaan afamee sangubbaan kalloon ballifamuun kan taphatamudha. Gosa afoolaa gar malee namatti toludha.
yeroo taphatan namoota 8tu taphata afuri wal qoodanii fuula walitti deebi'uudhaan kan ofirra tatta'anii taphatan yommuu ta'u bakka namni taphachiisu hanfaaruudhaan dabaluu fi daawwattoonni jiranitti mira hurrubummaa qabaachuudhaan kan taphatamu. Lamaan kan taphatamtu yeroo gaa'ilaa mana gaa'ilaa dinqa walakkatti dur takkeen yookaan maashoo qabattee dhiyaatti akka namoota beekumsa heellamaa qaban odeeffannetti bakkoota lafa dirree namni walgee taa'uttis akka taphatamtu hubachuun danda'amee jira. Yeroo dura eegalan waan ja'anii eegalanii fi yeroo dhumtus waan ittiin xumuran qabaachuun siitis adda isii taasisa. Heebal heellamaa daalatti gadheensi jaalatti jechuudhaan harka waliin dha'uudhaan kan tapha eegalanidha. Ergasanii gariin dura baasaa kaanis booda baasa. Gariin duraan gariin duubaan baasa. Yoo isa keessa baase jirutti atis keessa baaftu ta'e mootii jedhama. Keessa keessa wal tuquun inni argate gammaduun lafaa ol ka'uudhaan kan wal ilaalaa si jechuun hiriirri argate lafa dhoo'itti kalloo harkaan kalloo dhawaati bifa dorgommiitiin dhiyaata. Akka itti eegalan waan ittiin eegalanii seera mataa isaa danda'e waan qabuuf adda isa taasisa. Hele shiriradon makan dubrakato dubratu nadite ragata yako elamane aino biene le lamane le koi gudine afaanin walaloo jechaa sochii qaamaa taasisaa kan harka wal dhorkachaa taphatanii akka carraa ta'ee yeroo qaamaa siin dheeysu sana gaafa argattu kan taphaa ala isa gootu. Haala kanaan namni cimaan kan hunda yaasuudhaan injifannoo galmeessuus danda'udha. Lukkuun adiin duutee huba lafaa fuutee heellayyoo heellamaa harka waliin dha'uudhaan kan tapha eegalanidha. Bashoon mana hortee hudduu duubaan buutee abeel tamboonutee maimoon kofla duutee heellamaa ayyoobiyeeli wayoobiineelleyyoo hey wayhoobiiheel ahaa heellamaa hey ayoon kokosete ana dubra ou ayoon kokosete heelamane ainoobiyeenele lamanele way gudire way areeda sokkite diida goomaritti nama nu yaanne garaan wayin golli dubra calleen haahayee shiriradon makan dubra kato dubratu nadite ragata yako elamane ainoobiyeenele lamanele way gudire odaa lagamite hiddi dachiilite osoon siin taphadhu loon bishin gaafite abboon falfalaadha jirmaan natti lixe anuu sanyii isa gooshaa dubraa lixe gooshaa dubraa faaya ama saddeeffite silaasumaan lixe yaada firraa fixe wayyaa dubraa dhiira waliin fixe dubarrayyaa dubroo bakka booyanitti tanumaatu wallee deebinee magan deebinee ahaa heellamaa hee odaa laga gadi damee gadi lakki intal gurbaa lakki gurbaan tala lakki heellama gufuu mana duuba ayoon kokosete ana dubra ou ayoon kokosete heellamane ainoobiyeenele lamanele way gudire
jarri lachuu dide waliin gadi lakki hellamaa hel ayyoobii yeeleeli wayhoobii neelleeyyo wayhoobii hel hed wayyaa Amugani rafa madabe nafi madaba jalala honna chinarafi helamanel aido biyelele helamanele way gudile Fadisi nangae azizi manjene ansuma sodade asiki manjene elamane aino biyelele elamane way gudire ahahellamahe faradona dadin tacafe dhudhatu haati dubraa hamtuun tan leeylii qufaatu abbaan dubraa hamaan kan subii salaatu saniin waliin taanu haanurraa fagaatu faradona dadin tacafe dhudhatu haati dubraa hamtuun tan leeylii qufaatu abbaan dubraa hamaan kan subii salaatu kasii waliin taanu haanurraa fagaatu elamaaleen aino biyelele way gudile illama hel ayyoobii leeli wayhoobii neelleeyyo wayhoobii hel ahahellamae gufuu mana duuba ayyoon qoonqooseete anaa dubraa booyu ayyoon qoonqooseete namni dubraa booyu qoonqoo nyaata seete hellamaa hel ayyoobii yeeleeli wayhoobii neelleeyyo wayhoobii hel way gufuu mana duuba ayyoon qoonqooseete anaa dubraa oowu ayyoon qoonqooseete helamanel aino biyelele helamanele way gudire anmugeenin rafaa madabeena afi madaba jaalala honna wajjin rafi hellamaa hel ayyoobii yeeleeli wayhoobii neelle hel amugani rafa madabe nafi madaba jalala honna chinarafi helamanel aido biyelele helamanele way gudile